Sooftiweerii dabalataa tokko malee mala salphaa vaayirasii kompiitara keessan irraa iskaan gochuudhaan itti balleessuu dandeessan isin agarsiisu. Sanaan duratti garuu kompiitara keessanii intarneetii irratti konneekti ta'ee kan jiru taanaan intarneetii irraa jalqabaa off gootanii intarneetii irraa diskonneekti gochuutu isin irra jiraata. Ergi kana gootanii booda itti aansuudhaan start menu kana irraa adeemuudhaan right click irratti ni gootu, settings ni filattu, wayita gara fuula kanaatti isin dabarsu gara gajjallaa kana irraa privacy and security kan jedhu ni argattu. So si'a tokko isa irratti click gochuudhaan Windows security kan jedhu kana ni filattu jechuudha. Itti aansuudhaan wayita gara fuula kanaatti isin dabarsu protection areas kan jedhu kana jalaa virus and threat protection irratti si'a tokko click gochuudhaan gara fuula kanaatti isin dabarsa. Egaan bakka kana irratti scan options kan jedhu kana irratti click gochuudhaan scan options kanneen jiran kana keessa Microsoft Defender antivirus offline scan kan jedhu kana filachuudhaan scan now jennaan jechuudha. Egaan Microsoft Defender antivirus kun maal godha? Kompiitara keenya kana scan gochuudhaan vaayirasiin yookaan jiraatu ta'e remove gochuudhaan irraa nuuf qulqulleessa. Kanas gochuudhaaf immoo kompiitara keenya restart gochuu ni gaafata waan ta'eedhaaf faayila isin irratti hojjechaa jirtan yookaan immoo wanta isin save hin godhanne yoo jiraate dursitanii faayila keessan save godhachuudhaan xumura irratti scan jettuun jechuudha.